Fuuli jaartii asirraan dhamaa. Aboo agi waan akkanaa kana dhiisi kaate. Waan dhiisi mana keetii qabu. Kana dhooftu jaartii fuuli jaartii biyya. Mucaa maal ta'e sila rabbii dhiite. Aboo mana keetii dhufaa hin jiru. Maa jaartii ta'e waliin fuune. Isan jenne bira. Quba qabdaa siin jedhe. Ani silas shamarri miileenaati wannummaan ani jaartii ta'e sirraa godhu maan nan yaadaan. Hin dhaxxaa jedhan. Ee dhayxee isiniin dubbisaa hartaa jedhan. Amma naa baana. Jaartiin isaa naa bilbilte akkama godha yaa rabbii kiyya. Harkadhe yaa rabbi. Wayne wayne akkam akka godhu. Hello. Hello. Aboo jaarsa kee gowwaa san bira jira yaakii. Cufadhu cufadhu booda sii deebisa. Tole. Maal jettee? Eh? Jaarsi kee gowwaa. Wannaadha bar. Ina meettii isiniin ollaa tachaan sana agartee mi? Kiyyaa As jaarsa. qabi lakkoofsame. Meettii jaarsi. Lakkoofsama si dawwalanii kan. Ina la meettii jaarsa gowwaa heerumte sana. Isa beektaa reefii wajjin jirra. Kana jaarsa kee gowwaa wannaa naan jedhe minaa hin jedheen itti waan irraa cufadhe Amma malee. jaartii tiyya wajjin haasaan jirtu ati. Ati duuba dhagaa kana yoo na dhoofte wayya faa. Laafii dhayxe moo dhayxe mana. Mana kee dhaqe kaa. Ha? Dhaqe kaa dhaqee bar dhaqeensa wannan godhe. Achi na fuudhi. Wannaadhaa bar wannaaf dhaqee. Si gaafatuu dhaqee manaa si dhabee Amma nana amma dhufee. si dawwalee inni amma amma. Amma wannan na dawwale kaa. Eena, Wanna eena. maakidaa Maakidaa. maakidaa maakidaa tajaasa gowwaatti heerumte sana. Maakidaa. Maakidaa miti. Bilbila kanas qabiitii. Wallaahi billaahi tillaahi maakidaadha. Kakuulee hin beeku kun donqooroo. Maal jettan? Kakuulee hin beektu ati nama jabaadhaa miti siin jedhee bar. Banna wallaahi billaahi dhagaa kana. Naafimi jaartii tiyya bira dhaqaa harta dhaqee naafimi. Abo yaa si gaafachuu dhaqeenya deesse meela amma Allah akkatti Wanta akkanatti naasa hin fedhu. Dhaqaa harta mana. Jaartii tee sila ani maal godhamee aboo rabbi jedhi na dhiisi kafanna. Hayya lammata dhaqu si gaafachuuf hin dhaqu na dhiisi. Si gaafachuuf hin dhaqu lammata na dhiisi. Hin dhayxu? Hin dhaqu Hin dhayxu? hin dhaqu kala. Ayyee. Garuu immoo yoo si gaafadhe hoo bannaa dhaqee. Hin dhaqin iyyuu manuma kiyyaa hin dhaqin ati. Hin beektu manuma kiyyaa hin dhaqin jaartii tiyyaa yoo hulaa tiyyaa fooyyuu hin bahin. Yaa aboo duuba baranne yaa fi jaartii namaatitti rarra'uu kana. Jiraachuu danda'u.